Erga addaan baane waan sitti dhaammadhu, wanta dabarsine hundumaa yaadadhu, icciitii kootiif kee sirriitti qabadhu, gaarii kiyya malee miidhaa koo dhokfadhu, anis waan na miite abad hin dubbadhu, addaan baane jedhees namatti hin himadhu, jaalala kee kalees abad hin dagadhu, narraa deemte jedhee sirraas hin fagaadhu, adaraa akka obboleessaatti natti dhiyaadhu, egaa bakka deemtetti gammadii jiraadhu. Ajaaf gaarii ta'uu waan dubbadhe sitti, Rabbiin sitti haa ta'uu hin himin namatti, nuti addaan bahuun kun hiree Rabbiiti, adaraa jabeessii qabadhu icciitii, nama biraaf akka fakkeenya ta'utti. Wannan sitti aare yoo jiraate sirraa, ani sii dhiiseera naaf dhiisi adaraa, hundumaa dagadhu hin jabaatin garaa, addaan ba'uun keenya amma naa galeera, silaati na dhiifte anis si dhiiseera. Nama dhugaa ta'anii bultii ofii ijaarratu, hadhooftuu unatanii kaayyoo ofii milkeeffatu. Warri keessa boona warra heeraaf seeraan odaa jala taa'e. Safuufaa dabduudhaan tottolchee si guulee si qalbiin na guule. Imaltuun hin teessu ana yaada keetu kan na joorsu guuti. Nan dhufaa sabboontuu dhugamii bushooftuu mucuun qaxxaamuuri. Caayyaa odaa gaddinni cuqqaadha nasimee bareenyi durba jiille. Naatoo addaa gilti dhangalaasii dambaliyaa dhufte taliile. Gootittii sanyii da'oo boruuti dhufe seenaatti qorateeti. Araquu kafii dambalisi keessa feetu sodaree shirri shirriidha. Ee akka bashaatu feetu sodaree shirri shirriidha. Akka bashaatu feetu sodaree shirri shirriidha. Akka bashaatu feetu sodaree shirri shirriidha. Bichoo ragadee mee ragadee yoo ragadee daabee keetti bittinneessi dhuftee magaalli. Shantu lafa rafaa bara jaarsa jaartiin gubbaa sanitti. Anchi warri Dubaay kun araadadha. Wal quufee ka'ee shiishaa harkisee mataa walii qaqqaba. Romantic no. Takkaa bar gastii mubaarakii irra dhuftee bar giddiidhaan na gudeede akkana akkanatti akkanatti giddiidhaan na gudeede minaamina jettee mana isaa dhaqee jennaan rakkadheetti gorraan giddiin na gudeede jettee dhuftee himatte mana mubaarakiitti. Adaanni gisee isiin akkasitti wal geeffatanii kanii shiishaa harkisan kana viidiyoo irraa waraabee jira. Gisee isiin shiishaa harkiftu, gisee isiin shiishaa kotokkottu waa hunda viidiyoo irraa waraabeera. Mubaarakiin kiyya balaa buusee lole gastii irratti yoo sana as jira. Inni kiyya waan biraa godhe si fakkaate amma namicha amma shambirri shamarranii fixee gara biyyaa gale san illee himatte. Adaanichi walii amma Adaanichi kondominiyeemii kennuuniif gara biyyaa gale san illee baabaa jedhan baabaa itti moggaasan isan fa'a. Kazzaa maal godhe si fakkaate baabaan illee akkana akkanatti maalii ta'ee akkana naa jaalatee minaamna jettee isallee itti dabalte. Asuma riikoordi san viidiyoo san fuudhaniiti mubaarakiin irra as ergan. Gizee laalanii Rifeensa kana gicciiccaa kana asirra hidhatte waan haga eegeree quumxaan teette gooti shiishaa isa irkattee fashiishaa kana bakkifti. Bismillaahi osoo argite. Achuma mubaarakiin Humnaan biyya gara gudeedamee dolaafii jiru reeffa kun dhaqee. gasuma gubbaa. Gasuma gubbaa fuudhee darbe gasuma gubbaa gad darbe fuudhee. Qatti jettee deemte afaan qabatte. Mubaarak miskiina wariin jarjara. Ee kan mucaa suuraa namichaa fidee laxxafee waa hunda godheetiin dubbiin wal dhooftee jette Mubaarak gastii gubbaa gad darbee qabbaneeffattee deemte. Waan irraa viidiyoo waraabame hin seene isiin hojii isii. Kottu bay shaarmuxaan si gahee eessa jiraa miti inshaallah sitti milisee kasi jalaa miliqu rabbi sitti haa godhu inshaallah garaan kan kee dibbee si haa fakkaatu kottu inshaallah ji'a sadii afur booda inshaallah laal waan si guute haa wallalani wuci. Jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Fayyiseetu kan taatan hunduma keessanii bakka jirtanitti nageenyi koo kan jaalalaa isin bira haa ga'u isiniin jecha har'a viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti na wajjin turaadha. Viidiyoo kiyyaa like share gochuu hin dagatinaadha. Warroonni like share gootanis guddaa galatoomaa isiniin jechuu hin daganne. Warroonni maatii Fayyisee ta'uu barbaaddanis Fayyiseetu jettanii gama maatii kiyyaatitti yoo dhuftan isin simachuun jaaladha. Egaa viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe akkuma suuraa makii kan jalqaba viidiyoo kana argitan waan baay'ee nama rifachiisudha. Egaa namoonni tokko tokko jechuudha egaa waan tokko tokko Lafumaa ka'aniituma jira akka makee fi ibsishaan gargar ba'aniitti kan suuraa kana bifa walalootiin jeedalootti baasanii barreessanii ani baay'ee rifadha jechuudha suuraa kana Warri yeroo keessa boona warra jalqaba heeraaf isaa seeraa argitanii nu jirtanii jecha baay'ee rifadhe garuu jechuudha sababni isaan akkas jechuu danda'aniif suuraa ibsaa kanaan viidiyoo fuulduratti isin maxxansa isa laalaniiti. Wanti nu beekuudhaan ibsishaan fiilmisiidha. Fiilmisii Oromoo tokko immoo yoo abbaan barbaade suuraa afaan Oromoo ta'uu danda'a, abbaan barbaade qubee ta'uu danda'a. Madda isaatii madda isaaniitii wanta gochuudhaan nama ittiin ka'e wanta nama isin jaallattuu fi egaa wantoota akkana kana jechuudha namni tokko tokko bifa akkanaatiin yoo hojjettan wanta baay'ee jira sirboota baay'ee jira walaloo hedduutu jira garuu isin jibbaatu akkasitti akka nama isaan gargar baheetitti nama hojjechuu hin qabu. Waan kana hojjetu garuu gaarii miti. Akkas ta'uu hin qabu. Namni baay'een ibsaa fi wal fayyadamanii gammachuu isaanii hawwuu gammachuu isaanii arguu kan danda'u garuu immoo ibsaa hojii kanallee namoota hedduu akka rakkatu namoota baay'eetu viidiyoo dhaggeeffatu jechuudha. Kanaafuu jechuudha namni gammachuu nama tokko kara biraatitti kara faallaa isaatitti jijjiiruuf hin yaadina yoo danda'ame waan gammachuu san ibsu dubbadhaa isin jechuu barbaade tanani egaa baay'ee waan rifadheef viidiyoo isiniif hojjedhe itti yaadate deemte iddoon dogongoratti dhiifama isiniin jecha viidiyoon irraa qabadhee isiniif dhiyaadhe asumarratti xumura turtii gaarii guyyaa gaarii isiniif haa ta'u.